بغا سدا سسغل يا يادنو فينچلا ديدا غبرو ماتين سينگيچا ودو وراف قبني دي انس نتمنا ودو ولين ان ناتو لميتي لتولغا اون منسيبو مغالا مندي كي ستي مورني بلتگنا مرسافر عليلا طيارا ورانان ومتا غبابا يرتي راوچون نموت نغا سدما ولجيسه ديدميشن اول مديسون دغامم جالدان ديليمو دبلتا قبام مورني يكا ورانا المان رومور تراوچون برچما سياسه سار يرفچو فوجچا جرو بلتگنا عليلا طيارا ورانا گگيسون جملا لميلنا غافيتوفي قبيني بربديسو اتفوفيجرا على كنانس ارسادا سسغل برقم لما ديدميلما واري بودا تورسا سديترتي امنيكلين سبلسگنا عليلا طيارا ورانا دروني جدمو فيدمون گودينل تولگا اون منسبو مگالا مندي كنددو عالم بقدا مقبو فتكونكولاتا مندي ادول مرتي راوتيجرا ادول مان كونس تيلي في امتا گبادا كاتوري اكاسمس غبادا غلاتوري رتي بومبين سامي غدي دربتا ميكون كامبوي يوتو باكيبران مكادالتي نانو بولچين سما غالا مانديتي اكراوته اوديسا چيبه نياديسا عليلا مرسافور راوته كنانيس انغا غبادني كون قندايتي لميلينا غان سدومال يودوان نموني دي ديميشن اول ماداني جرو نموني عليلا كناندوان دايمن دبرتوتا كونكولاچستوتا باجاجي في درغغوتا برو اكتان جراتوني نيدوبتو مني فاشستي ابي يمد عليلا طيارا ورانا لميلينا غاور مورتي بفاران انكلوليس كود سغل برقمالا ما ودمي لما ايغلين لبونا موتا جملان وماجراچون ني بكما هدافي دررن امتورمو غدنا بونو بدل لرتي مكا ورانا بلسما ورمورا وتو جبات اتفوفم جالي رانغاميسا دبل تقبدم ورانا من بلزقنا هيرار سافي هدا مكا اسنتو اوديس ورانا بلسما ورموف كنجدون ilmaan oromoo godina bunno beddelle aanota adda adda rangaa ujjabeessee jira qeerroo hidhuu reebuu fi kan hidhame saba tokko malee osoo mana murtiitti dhiyeessee hidhaa keessa tursuun rakkoo irraan ga'aa jiru munni piipii basaasota adda adda ramaduun qeerroo fi uummata akka basaasan gochaa kan oolanii fi tarkaanfiiwwan bakkoota adda addaatti fudhachaa jiruun sodaa keessa galanii sabboontota ilmaan oromoo irratti doorsa jabeessaniiru bunno beddelle keessaa aanota akka daaboo haannaa makkoo deggaa fi cawwaaqaa keessaa namoonni baay'een hidhamanii kan jiranii fi hidhaadhee sanii qeerraa baqatanii akka jiran maddeen arraata biyyoolessa oromiyaa gabaasaniiru yeroo ammaa magaalaa beddellee keessa sodaa guddaa waan jiruuf sochii uummataa irraa kan poolisoota humna addaa oromiyaa ofiin jedhanii waan ammaatuuf uummanni magaalattii dhiphina keessa jiraachuu maddeen dabaluun ibsaniiru. Lixa shaggar aanaa ejire keessatti waraanni murna biltiginnaa namoota sadii ajjeesan jaalgalma oromoo guutuu gabaasa kanaa akkattaa nutti isiniif dhiyeessiti. mootummaan abbaa irree abiyyaa imiddu gogga sanyii ilmaan oromoo irraan raawwajjabeessee itti fufuullit shaggar keessallee namoon nagaa ajjeesee jira waraani naasu tokko uummataa hin qabne faashistootii bilxiginnaa hullit shaggar aanaa ejeree ganda mataalatiif gullit hanneen jedhaman keessa qeerroowwan oromoo lamaaf abba qeerroo tokko rasaasitti roobsuun ijjeesanii jiran ganda mataala jedham keessa dargaggoo okkina dirajjee jedham gaaf sadaas lamaa barkum lamaaf 22 haa ijjeesan yoo ta'u gandu gullit keessa ammoo abbaa filim aroo caalaatiif obbo caalaa abbaa irree haa jedhamu guyyaa dheen gadda jechuu sadaas torbaa barkum lamaaf 22 manaa gabbaasanii maqaa waraan bilisummaa oromoo deeggartuu jedhu rasaasitti roobsanii ijjeesanii jiran akki jiraattotii irratti biyyoolessa oromiyaa dubbis tokko jedhaniitti bara ilmi namaa agbineessayyuu hanqate guddaan kabajdhabe jaarsi araaraa ijjeefamkee jiru waan ta'eef manteenne du'e eegachuu irraa waan qabnuun baane falmanne garbummaa kanaa xumur gochuu qabnaa haa jedhan jiraattota aanaa ejeree godina baalee ba'a aanaa arannaa bulluu keessatti maqaa waraana bilisummaa oromoo deeggartuu jedhuun hidhaa fi reebicha amtuu argaa jiraachuu jiraattonni dubbataniim bal'ina isaaf jaalicciitii banti. ilmaan oromoo oromiyaa mara keessatti dararriin hidhattoota murna bilxiginnaan irratti gaggeeffamu jabaachaa deemuun uummanni hedduun rakkoo amtuu keessa galee jira godina baalee ba'a aanaa harannaa bulluq magaalaa angeetuu keessatti waraanni mootummaan abbaa irree uummata harka duwwaatti bobbaase namoota nagaa isin deeggaraa waraana bilisummaa oromooti jechuun namoota siyaasa kam keessaayyuu harka hin qabne hidhaa fi reebicha irraan ga'aa jiru namoonni hidhamanii jiran hedduu ta'us kan ammaaf maqaa arganne Abdullaa Kim Barsiisaa Hasan Sultaanii fi Caakkisoo Roobaa kanneen jedhaman ta'uun barameera. aanaan arannaa bulluq aanota gammoojjii godina baalee ba'a keessaa tokko yoo taatu sababa roobni dhabameef hongee amaan rukutamtee jirti uummata gargaarsi namoomaa barbaachisu kana murni of tuulaan biltiginnaa karaa waraana isaa abbootii qabeenyaa fi dargaggoota sochii qaban maqaa adda addaa itti maxxansuun
mallaqa gaafatee yeroo isaan kaffaluu fididanitti gatii isaanii hidhaa taasisee jireenya itti hadheessaa jiraachuu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Godina ba'aa Wallaggaa aanaa guutoo giddaa keessatti humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa Faannoo jedhaman uummata nagaa hedduu ajjeesuu qeerraa buqqisuun qabeenyas saamanii jiru. Bal'ina isaaf jaal murteessaa banti. Murni maafiyaa piippiin deeggaramu finxaaleeyyiin Amaaraa bara kana keessa qofa lubbuu namoota dhibbootaan lakkaa'amanii galaafachuun namoota kuma hedduutti lakkaa'aman immoo qeerraa buqqisuun qabeenya namootaa gara miliyoona hedduu saamuu fi gubuun barbadeessanii jiru. Ajjechaa saamichaa fi gubaatii raawwatan kana itti fufuun godina ba'aa Wallaggaa aanaa guutoo giddaa ganda kinaafii jedhamutti guyyaadheen gaddaa jechuun sadaasa torba bara 2022 hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa jedhaman kun bariidhaan gara ganda sanaatti seenuudhaan namoota hedduu ajjeesuu qeerraa buqqisuu saamuu fi gubuun gochasuu kanneessa raawwatanii jiru. Namoonni ajjeefaman lakkoofsaan 30 yoo ta'an horii namootaas 600 ol oofachuun manneen namootaas ganda tokko keessaa guutummaan guututti gubanii barbadeessanii jiru. Namoota ajjeefaman keessaa kan maqaa arganne Mohaammad Adam, Yuuyee fi Mohaammad Siraach kanneen jedhamaniidha. Sababa humna Shororo keessaa kanaaf namoonni hedduun baqatanii bosona keessatti rakkoo hamtuu keessa jiraachuu maddeen irraati biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Finxaaleeyyoonni Amaaraa godina warroo guduruu Wallaggaa ona amuuru keessatti ilma Oromoo tokko rukkuchuun loon 200 uffatanii deemuun dhaga'ame. Jaalboore Addunyaa dabalata qaba. Murna impaayirattii bulchaa jiru biltiginnaan kan gurmaan finxaaleeyyiin Amaaraa Faannoo jedhamuun beekaman ilmaan Oromoo ajjeesuu fi qabeenya isaanii saamuun jireenya ilmaan Oromoo hedduu balleessaa jiru. Waggoottan lamman darbaniif walitti fufinsaan gochasuu kanneessaa ilmaan Oromoo godina warroo guduruu Wallaggaa onaa muruu irratti raawwachaa kan jiran gareen Shororo keessaa Faannoo torbee kanas onaa muruu keessatti gocha badii isaa itti fufee jira. Dheengada sadaasa torba 2022 onaa muruu ganda rigatee jedhamu keessatti ilma bobaa isaa baabuu lafanni toorii tiksutti itti dhokaasuun erga madeessaniin booda loowwan inni eegaa ture lakkoofsaan 200 ta'an ooffatanii deemanii jiru. Gandi rigatee magaalaa aanaa muruutti dhiyootaatus qaamni ani bulchaan jira jedhu tokko iyyuu rakkoo qonnaan bultoota irra ga'e barmannaa taasise hin qabu. Aanicha keessaa gandoonni uummanni humna finxaaleeyyii Amaaraa Faannoo jedhaman kanaan saamichaa fi manneen jalaa gubachuun akkasumas qabeenya saamanii qeerraa buqqifaman jaaboo doobban saammoo ilaammoo xombee dangaab amus gabayyaa aroo guddinaa baadiyyaa agamsaa lugma waallii jawaaja migir siiddan goobuu siiddan barkallee siiddan qiltuu xuuguu dabbis somboo waaxoo caffee goromtii warra beeraa irreessaa fi rigatee ta'uu jiraattonni arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Aanaa amuruu keessatti murni biltiginnaa faashistoota Amaaraa kana waliin waliigaluun loon tokkotti maallaqa 2,000 akka argatanii fi loon baay'ee aanicha keessaa saamamuun laga Abbayyaa cinatti sababa lagni guuteef gara goojjamiitti osoo hin darbin walitti qabamtee jiraachuu dabaluun addeessaniiru. Murni biltiginnaa onoota waraanni bilisummaa Oromoo lixa Oromiyaa keessatti harkaa dhuunfatee deebisee to'achuuf duula waraanaa banee jabeessuun waraanni bilisummaa Oromoo jabaatee qolachaa jiraachuun ibsame. Jaalqaafan fayyeeraa waan qindeeffate qaba. Erga onkoloolessa 31/2022 duula tarkaanfii qindaa'a bifa aaraan waraana faashistii Abiy Ahmed irratti irree fi gaachanni uummata Oromoo fudhachuun aanota keessaa waraana bilchiginnaa rukutanii baasuun caasaa siyaasaa isaanii diigeen booda lafoota humna woboon dhabe deebisee to'achuuf duula waraanaa walirraa hin cinne taasisaa jira. Duula guyyaa sana humna waraana bilchiginnaa mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Baambasii fi magaalaa Toongoo irraa eegalee qolannaa waraana bilisummaa Oromoon itti milkaa'u kan dhabe murni maafiyaa kun loltoota kaaba impaayirattiitti duulanii turanii fi bakkoota garaa garaa asoosaatti guuraa jira. Murni ilmaan impaayiratti akka qoraanii bobeessee gadaa aangoo isaa dheereffachuu barbaadu onkoloolessa 31/2022 irraa qabe waraana isaa xiyyaara waraanaan magaalota akka Laalibalaa, Gobbaa, Dirree Dhaawwaa irraa asoosaatti hanga gabaasni kun qindaa'etti guuruun lola kallattii lamaan Baambasii fi Toongoo itti fufee jira. Kan kallattii bulchiinsa magaalaa Baambasii irraa dhufanis laga Daabbus gamatti du'aaf madoon adabaa jira. Aleellaa jabaa woboon irraan ga'aa jirutti kan rifate murni bilchiginnaa waraana isaa xiyyaara uummataa namoota 150 baatuun deddeebisee asoosaatti buusaa ture. Addoota waraanaa lamaanitti fe'uuf
konkolaataa uummataa 70 humnaan qabanii of bira bulchuun ganama irraa waraana nama nyaataa Abiy Ahmed konkolaataa 30 irraa gara baambasiitti fe'uu maddeen waraana irraa arganne ni addeessa. Lola jabaa lixa Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jiru murni bilxiginnaa dhoksuuf carraaqqii adda addaa gochaa jiraachuun kan beekamu yoo ta'u miidiyaaleen sirnichaa tokkoyyuu hin gabaasin jiru. Tarkaanfii kanas dhimmoota waliigaltee bilxiginnaa fi TPLF haalaan ho'isuun muddama lixa Oromiyaatti isaan qabate ija uummataa fi addunyaa jalaa dhoksuuf yaalanis shaffisaan tarkaanfachiisaa deemu waraana bilisummaa Oromoo kana humni bilxiginnaa dhoksaatti dhaabuu akka hin dandeenye xiinxaltoonni siyaasaa ni dubbatu. Guutuu tarkaanfii WBO'n waraana bilxiginnaa irratti daangaa mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti fudhachuun of duuba deebisaa jiru akkaataa lolli xumurameen kan isiniin geenyu ta'a. Egaan daawwattoota keenya kabajamu har'aata biyyoolessa Oromiyaarraa oduu keenya dilee galgala kanaaf jennee qindeeffanne dhiyaanne asuma irratti goolabna. Qophiilee keenyaaf an waliin turtii gaarii isiniin jenna. Akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamo nagaan keenya Oromummaa bakka jirtanitti sinna haa qaqqabu gabaas tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo 3/2022 qabadheesiniif dhiyaadheera. Injifannoowwan cululuqoo waliin ani daandii Elemooti. Irree fi gaachanni uummata Oromoo WBO'n tarkaanfii Oromiyaa keessaa diina qulqulleessuu fi bakkoota dhuunfate tiksuuf fudhatu itti fufuun lola jajjabaa daangaa Oromiyaa mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuzii fi Oromiyaa irratti waraana weertuu faashisticha Abiy Ahmed irratti fudhateen du'aa fi madoon adabaa jira. Lola yeroo dheeraa guyyaa 8ffaa daangaa mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz riqicha laga daabbusii fi bulchiinsa magaalaa Toongoo irratti fudhatamaa jiruun injifannoo cululuqaan galmaa'ee jira. Humna diinaa xiyyaaraan magaalaa Asoosaatti magaalaa Laallibalaa irraa dhufe toora Toongooraan aanaa beekii galchuu irratti karoorfame gootichi waraana bilisummaa Oromoo simachuun Aleellaa Laalessaa irratti fudhateen magaalaa Toongoo keessa naannesse humna guyyaadhaa gara guyyaatti xiyyaaraan Asoosaatti bu'ee konkolaataa hedduun gara sanatti imalu du'aa fi madoon adabuun meeshaalee waraanaa garaagaraa irraa booji'ee jira. Duula waraanaa karaa baambaasiirraan cabsanii mandii seenuu waraanni bilxiginnaa digirii 9 kaaba digirii 35 ba'a ol ka'iinsa faana 2,410 irratti karoorfate ogeessi lolaa WBO'n osoo mandiin seensisin laga daabbusitti ce'ee aleeluun 71 guutuu akka baalaa irraa harcaasaa jira. Lola kanarratti loltoota isaa akka qoraaniitti bobeessaa kan jiru bilxiginnaan humna waraanaa fi meeshaalee gurguddaa Laallibalaa irraan magaalaa Asoosaatti guyyaatti xiyyaara 10 ol buusus WBO'n humna dhufee akka dhufetti deebisaa jira.
Alila torban kana danga motumana no Benishangul Gumuz, Lagada Businfitongo Ratika Kali one il Mansaba, Ovon Warana Garbon Fata Bilsigina Ratifuratin, Umadina Ratlotoni, Ibashanif Kuralama, Yoduan, Ibasadeti Shantamama down, Hospitala Asosafi, Diredawati, Kange Foman Yoto, Meshali Warana Gurguda, Dishka, Breni, Rasasa, Kalashi, Fikan Nembro Edun, Ra Bojamera. Tarkaan fi obon fura chajru tika rifate bilsigin nal lal tota asosati feajrun chinati garama gala ambotis feajra. Tarkaan fi noromea kesa uerar tota kulkullesun oromea biya taasisu chime ittifufa. Orabula debana injifanno numat oromov. Gabasa gumacha goti chawarana bilisuma oromodi nagdentin sufta asfame kansadasa sagal kumla mavdigda milaman isenib desa animona faisatim. Sabonto nilman oromo abdi figa disa sabo oromo wobodi nagdentin suf gumacha taasan chimsani ette fofane jurum. Aluma kanan gare ya minsak erro fika re ya awan nujed ujalati gurman. Woboja besuf marsar fafaf karshim pareti, kuma dibatokov dibator baf sadde tama wobo kakap sisa ni jerum. Misenso ni jarmia kayo erbushin ni ga wobo wabisa ba damela mafajalat te gurman, wobo di nagdentum suf marsakur nafaf gumacha taasisa ni jerum. Akakananis jarmia kun gumacha warana bilisumma urmof taasanin, Karshim para Ethiopia kuma sadde tami torbaf dibba sadde tifi sagal tami sadi mora warana bilisumma oromo di nagden gabbisu kakapsi sani jirujechun gabasa jajan olana bo wobo arrata biyole soromia kakapsi sanin bekun danda meram. Nutis galani kesam bilisumma tautin jenna orabula debana injifanonu mata oromo. Mani, Oro Nama, Ate, Tukai, Wan Maliwa, Tolani, Yeseloli, Iga.
sawada ijaru ya kero. Uti wadi jaru male debi te kadifte barri roro. Debi te kadifte barri roro. Kambo ajuda bable nuboji ubiale ilmi alaga. Yama kilaki oramo irre tokon kane afal manuka. Irre tokon kane afal manuka. Baruma barambo amalim nuko bakana. Kenya hida bafna dire sololo bobo kita korme goni matan guduru wangabdu gabadu kai wadini tolanda marambu tugabumari zoni ini tarra bobo kita korme goni dinari gacha uta falmata sabati bose ini agarran tufe umicha gitu galarra bobo kita korme goni matan guduru wangabdu gabane lola wadini tolanda marambu tugabumari Mata bergana hati di ni agar rantu beoricha Ilan sabah jala kone tidukup se Sabab jete dagali fite sasita kaze Aduf kori wayo sirretu walji jirte wabu Aduf kori wayo sirretu walji jirte wabu Ilan sabah jala kone tidukup se Sabab jete dagali fite sasita kaze Aduf kori, wayo sirretu walji jirte wabu Aduf kori, wayo sirretu walji jirte wabu Haleli gotako, haleli ya wabu Abba kero kare, si wali njirabu Haleli gotako, haleli ya wabu Abba kero kare, si wali njirabu Chivraso diomboro Jajabin sololo, tokumangam tome, bawut jirahalo.